براها فني هنجرني كنكا درجة شمال سيجوفا هم نقولون نفانو جتو واقع يوسفانا تو غلطو ما نوجداني إنسان سنة أبا مرجع كيرون المانو رمو مال جللا تكيرون أمو مال جل سجل برتا سامني نامي لغا غراول تجيتم برباد سامني نامي لغا ما كم ساتي سامني نامي لغا هنا baga bareeduudha yaandi isaas bareeduudha naasmanna sabni naamni dhaga eerroon ammoo waan jedhu ergaa garumsaas ni dabarsa walalokiya an oromo dan jedina jeda jechun warren isin ilallatu paartileen oromo warren wal nyaatanii saba keenya nyaatan an oromo dan jedina jeda an oromo dan jedina oromummaan qabne gadi nutti lallabina an oromo dan jedina oromummaa oromdurii balleessitu seenaa oromoo ganamaa daba keessanii xureessitu an oromo dan jedina utuu wal cuffachuun nyaatanii qarriffaa walitti yaasu ciccirtaniis wal qoodaa gandaa maqaa walii baasu utuu quba wal kaa'uun madeessuun wal horfitanii gammachuu walii gadduun gadda waliis ilkaan afur kolfitanii an oromo dan jedina oromummaan qabne gadi nutti lallabina an oromo dan jedina hiika oromoo oromummaa wallaaltanii safuudhuudhaa kaaka fakkachii ergamuufan awwaaltanii waa'ugoo akkamiin oromoo taatu hojii keessan kamiree kan oromoo fakkaatu waa warri keenya hin qabne jibbaaf wanti badii babbadaa utuu oromummaa qabaattanii akkamiin sin keessaa madda dhugaa wal jalaa haguuguun gadiyoo wal dhowwattu wal faarsuuf jajuudhaa jiru wal ajjeesuuf dhaadattu ajjeechaa soo raawwattu akkamiin oromoo jedhamtu mee safuu hin ta'uure yoo oromoo walitti dhipaasu oromoon oromoo ajjeesee yoo reeffa waliis harcaasu yoo ilmaan garaa tokko afaansaa wal hanqaaqu gaarii isaa wal dhoksatee daba waliif hanqaaqu mee safuu hin ta'uure mee qaanii hin ta'uure yoo wal kufisuuf dhiigdan gara hallayyaaf badiitti yoo wal qircuuf deemtani bakka 13tti mee safuu hin ta'uure mee qaanii hin ta'uure mee maal jedha eebbisaan hojii keessan yoo dhaga'u sabni inni wareegameef nagaansaa yoo boora'u mee maal jedha jaagamaan isa si wal nyaattanii uummata inni qabsaa'eef gabroomsuuf yoo kaattanii mee maal jedha reenadhiin inni sirumaan dhokfame inni lammii isaaf bahee jiraaf du'aan wallaalame mee maal jedha ree dhiigni qeerroo mee maal jedha ree dhiigni qarree kaayyoo dhiigni isaanii lola'eef adda baasuun yoon barre yaa du'aa sillaaseen xalaat arraakkasaw gabayyoo bamoota gabaannaa qaddisaw gabayyoo bamoota tatakkaa baalchaa malfaggalaabaa bichaa lamichaa hin jennee reqeesii inni gootummaa oromoo gaafas mirkaneesse hin jennee reqeesiin inni gootummaa oromoo gaafas mirkaneesse inni har'a immoo sababa keessanii xiqqeessee nu hangeesse maal jedhu ree gabayyoo fi baalchaa maal jedha ree sabni isin qabu lubbuun wareegamtootaa isin biratti yoo gatii dhabu jenneeti iyyinee walwaanne dhiiga lola'eef boonyee maraanne dhiigni jige baduu isaatii laataa moo akkamiin gatii maluuf argata harmeenoo boossee maraatti nyaata dhiistee sabbata ishii nyaatti abbaan isoo midhaan lagate qooquu marrimmaanii mudhii isaa hidhate har'a garuu galanni kan waaqaa galanni kan uumaa dubbiin ija godhatte dhumuuf waan hundumaa
qoncollaaf walloluun hafee abbaa gadaa dhageessanii korma araaraa qaluuf hambootti wal geessanii egaa uummanni keenya akkas jedha dhagaa keessaa qulqullaati Oromoo ganamaa ta'a Oromoo ganamaa waliif biti halagaafuu ni dhiiga nyaadheen kuufatoo jenne ormarraa xaxaa beela wajjiiga Oromoon ormayyuu kan saagolee hammatee bulshee guddisa dhaala gaheesaa kenneeti mana dhaabee fuusisa bishaan eeguuf gaafannaan aannan buusee tulaata keessummaa bultii kufe cooma mureetu nyaata imaltuuf buna danfisee haayituuf dhadhaan obaasa ciree bunaaf dhiyeessu baksaaf coroosaana lolaasa Oromoon kun abboroo Oromoon kun barraaqaa karra walitti cufaayyuu walii saaqaa Oromoon kun durdurii Oromoon kun ganamaa waliin ganu waliif amanamaa maarree hunduu wal dhagaa maarree hunduu wal amanaa garaa keessan tokkoomsaa jabina walii ta'uun abjuu keenya dhugoomsaa fedhii keenya hordofaa dhuunfaa keessaniif hin kaatinaa waan nuti jibbine diddanii raawwatinaa adaraa dhiigaaf caccaba dafee adaraa caccabee du'arraa saafee isa abbaaf ilmi diddaaf waliin du'e isa qeerroon hallayyaa qililii bu'e gidiraa hidhaaf alatti Oromoon arge roorroo daraaree nurratti marge isa reeffarratti harmeenuu dhaalamte dhukaasa xiyyitiin isa reeffarratti harmeenuu dhaalamte dubarruu qeetti isa gudeedamte kaafallaaf komaandoon isa dhidhiitamne dhukaasa xiyyitiin isa dabuugamne qalbii deeffadhaati hundi keessanuu yaadaa dhukkubii keenyaafis hundi keessanuu aadaa hunduma saagataa walitti makamaa Oromummaan kabajaaf ulfina isaaf dursa kennaa argamaa maayini isheen aangoon maayini isheen dhaabni keenya Oromummaadha Oromummaan qajeelummaadha Oromummaan amanamummaadha Oromummaan amanamummaadha Oromummaan qajeelummaadha Oromummaan gaarummaadha Oromummaan waadaadha waadaan hin cabu daandiirraas hin dabu yoo waadaan kun diigame imimmaan obbo Hayilee tuffatama haadholiin imimmaan facaasa abbootii gadaa eekama wareegamtoota dallana dhiiga lola'ee dubbata qeerroon aariidhaan ka'a hunda keessantu gubata kanaafuu yoo ofii jettan waadaa kabajaa tiksaa waadaan hin cabu dabu cabsitan isin balleessa thank you filatooma Deebine haala yeroo irraa kan ta'e sagantaa keenya irratti waan xiqqoo fooyyessuun keenya oolu akka sagantaa isinii raabsineetti amma sila abbaa gadaa waa walii galtee kanaa ibsu jennee keenyee turre haa ta'uuti wanti kunis mattaan keessatti waan ifuuf amma karoora yookiin sagantaa